المرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. هيا، والفقه في الدين يتم بالعمل. والفقه في الدين يتم بالعمل. والعلم فاتبع سبيل من كمل. والعلم فاتبع سبيل من كمل. ومنهج السلف فاتبع مطلقا. ومنهج السلف فاتبع مطلقا. سلوكا وعقيدة لتنتقى. سلوكا وعقيدة لتنتقى. يوحد الصف ويجمع على. يوحد الصف ويجمع على. كلمة الحق ونعم موئلا. كلمة الحق ونعم موئلا. يحقق التمكين في الأرض كما. يحقق التمكين في الأرض كما. يحقق الفوز العظيم مكرما. يحقق الفوز العظيم. قد أجمع السلف أن يحتج فيه. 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 وبالعقائد به فلتكتفي. وبالعقائد به فلتكتفي. كباب الأحكام ذي الدليل عم. كباب الأحكام ذي الدليل عم. كليهما فمن يفرق قد ظلم. كليهما فمن يفرق الظلم. والفرق بين الحكم والعقائد. والفرق بين الحكم والعقائد. أحدثه أولو اتجاه فاسد. أحدثه أولو اتجاه فاسد. فليس يعرف عن الصحاب ولا. فليس يعرف عن الصحاب ولا. ممن أتى بعدهم معتدلا. ممن أتى بعدهم معتدلا. وإنما يعرف عن الرؤوس. وإنما يعرف عن الرؤوس. أهل الهوى والمذهب المنحوس. أهل الهوى والمذهب المنحوس. من أهل الاعتزال والجهمية. من أهل الاعتزال والجهمية. ونحوهم من فرق عوية. ونحوهم من فرق غوية. ونحوهم من فرق غوية. ونحوهم من فرق غوية. بل هو حجة لكل باب. بل هو حجة لكل باب. من دون فرق لذوي الألباب. من دون فرق لذوي الألباب. لا فرق بين ما تعم البلوى وغيره لدى ثبوت الفتوى. وبينما يسقط بالشبهات زاد على القرآن كلا قد رأوه. أو خالف القياس إذ أدلة وجوب أخذنا لكل تثبت. تمام خابو. والفقه في الدين. والفقه في الدين يتم بالعمل والعلم، وهي مأخوذة من قول والفقه beekumsa qabaachuu fiqiin والفقه beekumsa qabaachuun في الدين diin keessatti يتم ni guutamaa. بالعمل. بالعمل dalagaa fi والعلم. Silaa بالعلم والعمل jechuudha nazmiidhaaf dura dursee silaa dura beekumsaatu amala duraame بالعمل dalagaa fi والعلم jechuu بالعلم والعمل jechuu beekumsaa fi dalagaadhaani fiqiin diin keessaa يتم بالعلم والعمل ilmii fi amalaani namaa guutamaa jechuu. أي تمام الفقه في الدين يكون بالعلم والعمل معا وبهما وبالصبر علمي في عمل أبسا في يقيناني تنال الإمامة في الدين. وجعلنا منهم أئمة إماما goone يهدون بأمرنا لما صبروا وكانوا بآياتنا يوقنون jee Rabbiin. لا لما بكتنا دبي لما تجرى فقه يقول فقه عامي في فقه خاصي لا تجرى. لا، فقه عام يعم العقائد والأحكام الشرعية العملية التي تسمى الفقه تنا فقه عام في فقه خاص لا تجرى. لا، الفقه إما فقه عام أو فقه خاص، والفقه العام ما قاله النبي صلى الله عليه وسلم: من يريد الله به خيرا يفقهه في الدين. دين keessa beekaa isa godha jee miti. يفقهون sun fiqii barsiisuu fiqii ahkaama shari'aa amaliyyaa qofaa miti, ta aqaa'idaatis. يفقهه في الدين jechuun wahuma ahkaama diinii fi manaaja diin suluuka diin hunda tamaama diin jechuu fiqan aammiidha jechuu. Muraanni tanatti hoo kami jennaan fiqan aammiin sanii jechuu karraa fedhamu warra laal. والفقه في الدين fiqiin diin keessatti ومن يريد الله به خيرا يفقهه في الدين tajeessan fiqan aammii jechuu. Fiqan aammiin tatimmu bil'amali bil'ilmi wal amal. Fiqiin walumaa galattu aammii haa taatu khaasii haa taatu. Fiqan khaasiin ma'rifatul ahkaami shari'iyyati biadillatiha tafsiiliyyati jechuu laal. Ma'rifatul ahkaami shari'iyyati biadillatiha at-tafsiiliyyati sun fiqan khaasii. Fiqan aammiin ammoo tan nabiin sallallahu alaihi wasallam man yufaqihu man yuridillahu bi khairan yufaqihu fi diini jee kana jechuu. Haa. Fiqii fi ilmiin ee garaagarummaa na qaba fiqii fi ilmiin. Fal'ilmu a'ammu min al-fiqh. Fiqiin aammiidha ilmiirra. Haa. Fiqiin irraa akhassiidha. Haa. Ee akkana ni jaanii. Walaakin amma fakkeenyaaf kun aalima jenna, kun faqiiha jenna. Ahkaama shariyyaa amaliyyaa kan akkaan hubate jechuudha. Aalimni yumkin fiqii saniis beekee ta birootis beekuu danda'a jechuudha. Garuu fiqii keessa gad bu'ee beekuu dhabuu danda'a jechuudha. Aalimni. Haayaadha. Walfiqhu fi diini diin keessa faamuun diin faamuu jechuun yatimmu bil amali amalaan guutamaa jee. Wal ilmi. Wal ilmi. Wal ilmi ilmiidhaan guutamaa jee. Fattabii. Fattabii hordofi. Fattabii hordofi sabiila man kamala. Karaa warra ilmiin guutamee san hordofii jala deemi milkaawi jechuudha boo. Fattabii sabiila man kaana kaamilan fil ilmi wal amali. Nama ilmii fi amala keessatti kaamila ta'e jala deemi jechuudha. Ibnul Qayyim Jooziyyaan bakka waa'ee barsiisaa fi barataatti hedduu baay'ee dubbatee jira. Hoggaa sheekni kee gaafila ta'e, zikrii rabbii irraa gaafila ta'e, sunnaa jala deemuu irraa gaafila ta'e, faazar baqadhu jee duuba. Baqadhu jee nama san. Faayidaa si hin qabu. Akkas ilaal. Tanaafuu atis fattabii man kaana kaamilan fil ilmi wal amal. Tatabbuu akka godhuu qabdu nama kaamila ta'e ilmii fi amala keessan nama kaamila ta'e jala deemne. Ayaana kana gaaboo. ومنهج السلف فتبى مطلقا سلوكنا وعقيدة لتنتقى ومنهج السلف فتبى الفاء زائدة ليعمل ما بعدها فيما قبلها ومنهج السلف فتبى أي فتبى منهج السلف يجو هردو أي واتبع منهج السلف Karaa salafaa hordofi jechuun. Li'anna maa ba'dal faa'i laa ya'malu fi maa qablahaa mi. Manhaja salafi maf'uulun muqaddami. Man kaana kaamilan jechuudha. Man kamal ay man kaana kaamilan jechuudha. Fil ilmi wal amali. Wa manhaja salafi fatba. Watba manhaja salafi jechuudha. Faattiin zaayidaadha. Manhaja salafaa hordofi. Mutlaqan. Mutlaqan. Aboo muxlaqitti. Summa fassara al-itlaaqa muxlaq kana ni fassare kam jee? Suluukan. Suluukan amalaan taatu. Aw aqiidatan. O aqiidatan aqiidaan taatu. Lituntaqaa. Hordofi jee manaja salafaa. Amalaa fi aqiidaanis. Lituntaqaa filatamaa ta'uuf jecha. Wa mukraman indallaahi rabbi biratti kabajamuuf jecha fiddaareyni. Man amila saalihan min zakarin jee Rabbiin. Ka fedhe haa ta'u ka gaarii dalage dhiiraas taanaan o unsaa dhalaas ta'e wa huwa mu'minun ay musaddiqun billaahi wahdahu subhaanahu wa ta'ala falanuhyiyannahu hayaatan xayyibatan hayaatan xayyibaa bareedduudha jiraachifnaa jee addunyattis akhirattis walanajziyannahum ajrahum sawaaba isaanii galata galchinaaf. Bi ahsani maa kaanuu ya'maluun. Ahsaniin silaa hin sarrafamu. Wajurra bilfataati maalam yansarif maa laa yansarif maa lam yudafa yakku ba'da arrati bidaafa godhame bi ahsani maa kaanuu ya'maluuna silaa wasfiyyaa dhorka. Akkana gaa bi ahsani irra bareedaa maa kaanuu ya'maluuna waan isaan ka dalagan ta'anii. Oo bi ahsani amalihim alaa kowni maa masdariyatan. Haaya akkana gaa. Yuwaxidu saffa. Yuwaxidu saffa laal. Saffii muslimaatti akka godha mazhabni salafaa. Silaa dilli kana faffaca'ee garagara yaa'u kun kara salafaa mazhaba salafaatti as deebi'e tokkummaa isa kanaatu akkaan nama gargaara jechuudha. Mazhabni salafaa yuwaxidu saff. Saffiidha takka nama godha. Namuu koottaa tokkummaa waan tanarratti ja'a miti. Waan irra dhufan san namaa dadhabee jalaa yaa'ee fedhii isaa jala yaa'u jira bara. Hin dandeenyu jedhanii jalaa yaa'anii mazhaba salafaa kana jalaa baqatee namu hurruma keessa yaa'ee fedhii isaa geggeessu jira jechuudha. Odoo mazhaba salafaa kanan namni as dacha'e yuwahidu saffa isaa tokko nama godha laal. Ey sufuufal muslimiina saffan waahidan saffii islaamaa takka godhee yaada tokko godhee qalbii namaa tokko godhee kallattii takkaan namni deema jechuudha. Wa ahlul ahwaa'i humul laziina yufarriquuna annaas. Warra ahwaa'aatu warra bid'aatu nama adda facaasu jira biyya keessa yaa'ee. Warra bid'aan nama adda diigu jira. Warri diiginsa kanaaf sababaa ta'u jiru warra ahwaa'aati jechuudha. Silaa namuu karaa mazhaba salafaa kana guutuun guutuun dacha'e kanaa tokko nama godhaa. Kanatti dalaguu dadhabii fi waallee nama qeeqa waan ta'eef mazhabni salafaa bid'aan hayyamu, naqsii garteen hayyamu, tanaaqusa garteen maan tana tasaahula hamaa kanan hayyamu. Hanga danda'uun namuu itti ba'aa godhuudha barbaada waan ta'eef jecha dadhabbii kanaatiif jalaa yaatee hurruma keessa galtee biyya adda facaaftee nama adda facaase jetti duuba. Tole. Wayajma'u alaa kalimatil haqqi. Wayajma'u isaatu walit nama qaba. Alaa kalimatil haqqi laal. Jecha haqaa irratti kalimaa haqaa irratti wali nama qabaa je kalimaa kijibaa irra wal namatti hin walitti nama hin qabu haa jecha kijibaa irra waliin nama hin fidu haa jecha haqaa irra waliin nama fida haa bakka jiru ka biyya tanaatii fi ka biyya kaaniitis walumaaf gala asin maaf wal dide namni kan biyya birootii bakka iyyuu yoo karaa salafaa kana qabaatan namni walii galu maaliifi asin wal dida. Waan santuutuutu haqa qabatee hin jirre jechuudha haa barlaa. Karoora silaa mazaaba salafaa san namuu qabate waliif gala jechuudha. Wa ni'maa haadha tawhiidu wal jam'u wali qabuun tokko godhuun san waa tolee maw'ilan ay marji'an jihaatti deebiidhaatii waa tolee dhugaa bareedaadha wallaahi. Yoo namni mazhaba salafaa kanarra namuu dacha'ee karaa mazhaba salafaa kana likkii qabatee itti dalagee hojiidhaan tagbaariidhaan agarsiise wa ni'ma maw'ilan ay marji'an itti deebiidhaan waa bareedaadhaa jee duuba. Boodaafis dawaadha jee laal addunyattis gaariidha. Walaa tanaaza'uu fatafshalu wa tadhhaba riihukum jeemi. Wal falmaan oolinaa fashaltanii qilleensi keessan biyya keessaa deemee namayyuu isin abaaree namayyuu isin tuffatee isin arrabsaa jee. Islaamaa arrabsuu, arraba Islaamaatiif, xiqqeessuu Islaamaatiif, mii Islaamni saree hanqatuudhaaf wanni sababaa ta'u jiru warra karaa mazhabaa salafaa gallakkisee yaa'u kanaatu akka Islaamni tuffatamu taasisu jira jechuudha. Yuhaqqiqu tamkiina. Yuhaqqiqu haazal iltizaamu. Karaa salafaa qabachuun kun ni dhugoomsa jee at-tamkiina muslimtoonni mijjeeyfatuu. Fil ardi. Fi ardi dachii keessa jiraatanitti. Kamaa yuhaqqiqul fawza al-aziima. Kamaa yuhaqqiqu akkuma ammaas dhugoomsutti lahum isaaniif al-fawza al-aziima milkii gurguddoo indallaahi rabbi biratti makraman jiyaa kabajaadhaa jiyaa guddinaati akkuma dhugoomsutti dhugoomsa jee rabbiin. Wa'ada Allaahu allaziina aamanuu warra isa dhugoomse Rabbiin baallameefii jiraa jee. Minkum isin kanarraa wa amilu saalihaati minkum ammaas warra isinirraa toltuu dalagu. Iimaanaa fi amalan saaliin bakka takka jirti. Iimaanni mujarradaa ka amalarraa qulqulliin jirtu. Amalli mujarradaa ka iimaanarraa qulqulliitis hin jiru. Iimaanaa fi amalli wali qabamu. Aboo qalbiin dhugoomsine hojiidhaan jala yaanuu jennaan Jala yaanaa qalbiin hin dhugoonsinuu zaahiraan jennaan hin taane. Kana Rabbiin baallameefii jira je maal layastakhlifannahum wallaahi khaliifaa godheetiin bakka buusu taa'a warra biroo irraa fil ardi dachii keessatti kama istakhlafa akka khaliifaa taasisetti. Allaziina min qablihim warra isaaniin dura addunyaa irraa yaa'e. Walayumakkinanna lahum wallahi ni mijeessaaf diinahum diin isaanii allazi irtadaa lahum diin Rabbiin isaaniif jaalate san sanniin mijeessaafi je. Walayubaddilannahum warra dhugumaan diin salafaa kana qabatee allaziina aamanu wa amilu saalihaati ta'ee laa. Mazhaba salafaa jechuun wanni afaaniin himatanii hojiidhaan bira hin jirre numaa hin taatu. Maqaanis hojiinis yoo bira jiraatte qofa. Laal leestakhlifannahum fil ardi kama istakhlafa allaziina min wala yumakkinanna lahum diinahum diin isaanii ni majjeefaa allazi irtadaa lahum ka isaaniif Rabbiin jaalatee jee allazi irtada Allahu lahum Walayubaddilannahum min ba'di khawfihim. Irraa hin jijjiire je niin jijjiiraaf je min ba'di khawfihim. Eega sodaa isaaniiti eega isaan sodaatanii nama yuchi arihee as arihee bakka deemanii namuu isaan abaaree arrabsee isaan xiqqeessee namni isaanirraa baqatee taargaan itti laxxafame booda irraa hin jijjiire je amnan nagaya amnan muxulaqitti amnan taammii jechuu bar. Ya'buduunani ganaa ibaaduma tiyya qofa hin yaadan. Hogguu Rabbi kasi sii mijjeesse gaa ati addunyaa jala qaceelta laal ammaas. Karatti addunyaan funaanan, karaa addunyaadhaan barbaadan, karaatti nama shawwadan. Kana barbaaddan ammaas hogguu Rabbi sii mijjeessuu ka'e. Yeroo duraa an nama Rabbiiti jetteeti dubbatta. Hogguu boodarra Rabbi sii mijjeessee khoofii sirraa jijjiiree xumaaninaan sii dhufte addunyaa jala qaceelte ijaa gurra hin qabdu. Yaa akkannin tahuu laal. Ya'buduunanii jee laal. Ay yakhda'uuna wa yatazallaluuna wa yuhibbuuna wa yutii'uuna. Ibaada jechuun maal? Al-khuduu wa xaa'aat wal mahabba. Akkanaha. Ya'buduunanii naaf gad ja'aniiti qaalii kiyyaas godhanii jaalala tiyyaas jala deemanii amrii itti bulanii na gabbaranii laa yushrikuuna bii shay'an hadaa tawkiiduma ibaadaati rabbi sharraksiisuu dhabu ibaadaan haqa qabnaan shirkiin dhabamte isiinuyi takkaawuu ya'buduunanii ibaadaas godhaa shirkiis godhuun ni dandeemti waan ta'eef jecha. Namni ka Rabbis gabbaru ka makhluuqa birootis gabbaruu jiraami. Sanaafi qulqulleessu jira. Laa yushrikuuna bii shay'an. Waa takkallee natti hin sharraksiisan je nakiratun fi siyaaqi nafyi ta'ummul jamii'a. Haaya. Tana je waman kafara abba fedhee haa ta'u namni mazaaba salafaa kan karaa ummata gaarii kan karaa diin islaam kan karaa islaamummaa taammi kana dide. Hee ba'da zaalika eega waan dubbanneeti amnii eega Rabbi fide booda ka dide. Fa'ulaa'ika humul faasiquuna il khaarijuuna an xaa'atillaahi warra xaa'aa Rabbi irraa bahee jechuudha. Waqad yakhruju fisquhu ilal isyaani. Waqad yakhruju fisquhu ilal bidaa'i. Waqad yukhriju fisquhu ilaa eesh? Ilaa al-kufri billaahi ta'aalaa. Fisqiin fisqii xiqqoo fi guddoodha qabdi jechuudha. Tayyib taate moo? كما يحقق لهم الفوز مكرما أي كرامة لهم في دار كرامتي كما وعد لهم بذلك حيث قال وعد الله الذين آمنوا وعملوا الصالحات منهم مغفرة وأجرا عظيما والله سبحانه وتعالى أعلم. Hin haffaztanii asii achi isinitti hin kuchu.